ጫፍ ላይ የወጡ የሃይማኖትም የብሔርም የፖለቲካም ክርር ያለ ነገር መጨረሻው መሰበር ስለሆነ እሱ ቢቀር Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waggoottan 8 darban keessaa tarkaanfiin damee miidiyaa dirree dimookiraasii waliin wal simsiisuuf fudhannee ijaarsa biyyaaf bu'uura kaa'eera jedhan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin waltajjii marii biyyaalessaa milkaa'ina miidiyaa ijaarsa seenessaaf jedhuun geggeeffame irratti argamuun yaada isaanii qooduun ibsaniiru. Waggoottan 8 darban keessaa tarkaanfiin damee miidiyaa dirree dimookiraasii waliin wal simsiisuuf fudhannee ijaarsa biyyaaf bu'uura kaa'eeras jedhaniiru. Bu'aan kun akka itti fufuuf miidiyaaleen finxaalessummaa keessaa ba'uun seenessa dhugaa irratti hundaa'ee ijaaruun eenyummaa waloo waliigaltee biyyaalessaaf kutannoon hojjechuu akka qaban hubachiisaniiru. Miidiyaaleen keenya hubannoo namtolchee fi xiinxala gadi fagoo qorannoo irratti hundaa'ee dhiyeessuu fi ajandaalee biyyaalessaaf xiyyeeffannoo kennuu qabus jedhaniiru. Hojiin isaaniis kaayyoon ilaalamaan ga'umsa ogummaa fi uummatatti dhiyaachuun akkaataa madaala isaa eegeen imala badhaadhinaaf daandii kan saaqanii fi rakkoo kan furan ta'uu akka qabu ibsaniiru. ጫፍ ላይ የወጡ የሃይማኖትም የብሔርም የፖለቲካም ክርር ያለ ነገር መጨረሻው መሰበር ስለሆነ እሱ ቢቀር Bulchiinsa magaalaa Kamiseetti dubartoota 260 ol ta'aniif carraan hojii uumamuusaa waajjirri dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa magaalichaa beeksise. Dubartoonni magaalaa Kamisee deeggarsa isaaniif taasifameen fayyadamummaa isaanii mirkaneessaa dhufuu isaanii dubbataniiru. Dubartoonni dameelee garaagaraa irratti bobba'an magaalaa Kamisee keessatti hojii hojjechaa jiran akka jedhanitti damee hojii irratti bobba'aniin diinagdee isaanii guddifachaa akka jiranii fi deeggarsaa fi hordoffii dhaabbatichi isaaniif taasisuun hirkattummaa jalaa ba'uu danda'uu isaanii himaniiru. Qindeessaan piroojeektii Sirii Harri magaalaa Kamisee obbo Jamaal Ibraahim akka jedhanitti piroojeektichi dubartoota sababa walitti bu'iinsaatiin miidhamanii fi rakkoo diinagdee qaban gargaaruuf bulchiinsa magaalichaa keessatti hojjechaa jira. Akkasumas hojiiwwan hubannoo uumuu dubartootaa irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Fuuldurattis qaama dhimmi ilaallatu waliin ta'uun baajanni kaayyoo yaadameef akka ooluu fi fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf akka hojjetan dubbataniiru. Itti gaafatamtuun waajjira dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa magaalaa Kamisee aadde Aanshaalii gama isaaniitiin akka jedhanitti bulchiinsa magaalichaa keessatti bara baajataa kanaan dubartoota 260 ol ta'aniif carraan hojii uumamuu isaa himaniiru. Jira keenyatti dubartoota yeroo garagaraa gara keenya dhufaniif hojii carraa uumuutti jirra. Fakkeenyaaf bara baranaa kana keessa dubartoota 260 ol ta'aniif carraa hojii uumneerra. አመራር ተረጋግቶ ስራውን እንዲሰራ ከተማችን ሰላም እንድትሆን እያደረጋችሁ ያላችሁት አበርክቶ እጅግ የማይረሳና ተጠናክሮ ሊቀጥል የሚገባ Bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti ayyaanni hundeeffama milishaa waggaa 30ffaa qophiiwwan adda addaatiin kabajamee ooleera. Hoogganaan waajjira milishaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daar obbo Gabayyoo Adaanee akka jedhanitti milishaan nageenya biyyaatiif dhiigaa fi lafee isaa aarsaa gochaa jiraachuu eeranii hooggantoonni naannichaa humni milishaa gama teeknikaatiin akka cimuuf deeggarsa taasisan akka cimsuu qaban gaafataniiru. Sadarkaa bulchaa olaanaa naannoo Amaaraatti qindeessaan damee kilaastara baadiyyaa Dr. Dirasaayiluu miseensonni milishaa qormaata yeroo adda addaa mudatan dandamachuun gootota biyyaa injifannoo boonsaa galmeessisanidha jedhanii fuuldurattis hojiin nageenya kabachiisuu cimee itti fufuu akka qabu hubachiisaniiru. Itti aanaan dursaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daar obbo Gushoon Daalamaa'u miseensonni milishaa humnoota nageenyaa biroo waliin qindoomuun biyya diigamarraa oolchuu isaanii dubbatanii ergamoota kennaman haalaan ba'uu fi rakkoolee nageenyaa yeroo mudatan qolachuun nageenya mirkaneessuun danda'ameera jedhaniiru. ብዙ አቅጣጫ በፍጥነት ቤቶችን ለማጠናቀቅ እንዲያግዘን መሰረተ ልማት በቀላሉ ለማሙላት እንዲያግዘን የቤት ችግር በፍጥነት ለማቃለል እንዲያግዘን ቢሮን magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa naannoo Amaaraa rakkoo dhiyeessii mana jireenyaa naannichatti mul'atu hiikuuf hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa jiraachuu beeksise. Hoogganaan biiroo magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa naannoo Amaaraa Dr. Mollaa Malkaamuu akka jedhanitti hanqina manneen jireenyaa magaalota naannichaa keessatti mul'atu filannoowwan adda addaa fayyadamuun furuuf waggoottan 5 darban qofatti namoota dhuunfaa fi waldaalee 140 ol ta'aniif lafti ijaarsa manaa kennamee fi mana akka irratti ijaarratan taasifameera jedhaniiru. Ji'oottan 9 darban keessatti qofaa investara dhuunfaa waldaalee riil isteetii fi mootummaadhaan waliigala manneen ijaarsaa 51,000 fi 460 ijaaramuu dubbataniiru.
Bulchiinsa aanaa baateetti waajjirri misooma qonnaa aanaa baatee dhaabbanni miti mootummaa Self Help Afrikaa deeggarsa maallaqa sagantaa nyaata addunyaa irraa argateen qonna gannaatiif ta'u misingaa kuntaala 120 fi boqqolloo kuntaala 22 sanyii filatamaa deeggarsaan argachuu isaa beeksisee jira. Ofiisera Self Help Afrikaa aanaa baatee kan ta'an obbo Simaachoo Yibaayina akka jedhanitti dhaabbanni miti mootummaa Self Help Afrikaa deeggarsa maallaqaa sagantaa nyaata addunyaa irraa argateen akka aanaa baateetti gandoota 9 qabachuun hojiilee misoomaa garaagaraa hojjechaa akka jiru ibsuun ji'a kanatti sanyii misooma midhaaniif ta'u misingaa kuntaala 120 fi boqqolloo kuntaala 22 sanyii filatamaa waliigala kuntaala 142 deeggarsi akka taasifame ibsaniiru. Dabalataanis dhaabbanni Self Help Afrikaa hawaasa harka qalleeyyii jiruu isaanii fooyyessuuf bara darbee qarshii miiliyoona 10 baasii gochuun qotee bultoota harka qalleeyyii 480 hojii galii argamsiisuu irratti akka bobba'an hojjechaa akka turan dubbataniiru. Itti gaafatamaan waajjira misooma qonnaa aanaa baatee obbo Ahmed Abduu akka jedhanitti dhaabbanni miti mootummaa Self Help Afrikaa deeggarsa maallaqaa sagantaa nyaata addunyaa irraa argateen sanyiilee filatamaa misingaa kuntaala 120 boqqolloo kuntaala 22 deeggarsa akka isaaniif taasifame dubbataniiru. Kominikeeshinii aanichaa irraa odeeffanne.